Yooyyaa, yooyyaa, ammas yooyyaa. Ilmaan ayyaa, bakka jirtan marattuu nageenya keenya kan waaqaa korommaadhaa koonneraa madda sanaa dhaqqabu warra isanii bariheef akkam nu bultan, nagaa nu bultanii sanii jenna, warra isanii dhiyeeffillee akkam nu ooltan. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama harka fuune, nooruu ariibuu qariibuu, anaa dhufu, welcome to Shabboo Miidiyaa isan jennu hunda keessannu. Waaqa qoma teenya nu bal'isi, waan dubbannu nu miidhagsi, marii teenyallee nu eebbisi, xumura keenyallee waaqni nu tolchinna. Rabbi kaatibaa teenya nu haa bareechu. Akkanumatti illee gamna nu haa godhu, gamna dhugaa fi arkuu arkuu, beekuu beekuu, walii akeekuu walii akeekatti illee ka walii galee alaa galallee waaqa nu haa godhu jechuudha. Har'a immoo gamna biraa tokkoon kadhachuu fedha jechuudha. Gamna beeytee kadhatee rabbi irraa waa harkachuu danda'ullee rabbi nu haa godhu jechuudha. Bar gamnummaan tun as qofaa miti. Gubbaa sanitti illee gamnummaa feetii jechuudha. Gamnummaa feetii. Abaartuu hammaatee abaar dheeraa tokko ture dur, gaafa beektee zamana Khaliifatu Raashidiini Umar ibn Khattaab jechuudha, radiyallahu anhu. Waaqayyo irraa jaalatu. Umaris kadhatee, hundi dhufanii kadhatanii hin roobne jechuudha, hin roobne. Waaqayyoon egaa beekadha, nama dhaga'uu qaba jechuudha, nama dhaga'uu qaba. Gamna feetii jechuudha dubbiin, akkatti waa irraa fudhatanii. Akkatti waa irraa fudhatan, nama irraa hiikkatan beekuu qabdanii jechuudha. So tokko dhufeetuma masjida seenee, gurraachi tokko beektee uummata rooba kadhatuuf kana harkee ofirraa yaabbi waaqayyoo kiyya naa garaa laafiif jeetuma kotee otoo inni achirraan deemne roobee jechuudha. Waan uummanni baatii 9 masjida galanii kadhatanii kadhatanii dhaban tokkichi san akkasitti harkatee jechuudha. Egaa yeroo ammaa tana keessatti rakkoo roobaa jabduudhaan biyya teenya keessa jira jechuudha. So kaa gamnaan nu barbaachisa. Eelii roobonni san hin dhaammannu. Beektee gara Finfinneedhaan roobaatu cinqee, roobaa cinqee jechuudha. Dubbii faallaa bara, dubbii faallaadha. Gara Finfinnee san roobaa cinqee, gara silaa roobuu qabu ammoo rooba dhabaa cinqee jechuudha. Isanii galaayu isiin tun akkatti tolfamte, oggoo tolchuu waaqayyoon waan beekte qormaataaf tolche faallaa godhee tolche jechuudha. Bikka silaa mallee ni rooba. Bikka silaa malu immoo beektee dhokkata jechuudha. Gaa ta warri beektee rooba dhabee kaa jarana isan bira dubbiin haftee jechuudha. Isan keessa gamni jiraa hiidha. Egaa rabbi gamna san isan yaa kennu. Gamna beektee roobarra dhabdanii midhaan beektee maasarratti isanirraa gubataa jiru kana, oorutti isanirraa midhaan harka isan harkaa xoolagaa jiru kana, jiruu qaalofte irratti abaarhamaadha jechuudha. Jiruu qaalofte irratti abaarhamaadha. San gubbaan hoggaa beektee zulmiitti daatan ammoo uu jette jaattiin beektee isaa jaarsa akkasii, jaarsa jaarsa mooluu jette jallaan. Isaa jaarsa akkanaa, isaa jaarsa mooluu uu jette jagaallettiin. Egaa beektee jiruu qaalofte. Hoggaa abaar irratti daballee, abaar irratti beektee saaminsaa fi zulmii hoggaa irratti dabalte, uuyi uuyi, gurra lamaan qabattee nama hiisifte jechuudha, wanni irra biyya keessatti deemaa jira. Kanaafuu ka waliifillee nahuu baradha jechuudha. Oromoon duratti hoggaa rooba dhabe akkatti kadhatu qaba jechuudha. Akkatti kadhatu. Gaafa silaa beektee amantaan Islaamaatiif Kiristaanaatuun dhufin Oromoon beektee takkaatu rabbiin lama hin jenne jechuudha. Isaa fi rabbi jidduun nagaha. Oromoon aslumattuu warra tooxidaati jechuudha. Aslumattuu. Hattaa beektee bara ilmi namaa hundi awaama ture sanuu takkaa mukaa fi dhakaan gabbarre, rabbi ni beekti Oromoon. Duuba gaa hoggaa rooba dhabde wanni isiin gootu maali? Nagee buufti jechuudha. Baali hariiroo tana beekan laala. Akkatti waaqarra waa hiikkatan ni beekanii jechuudha jara kun. Beekadhu, Qura'aanni biran jiru, hadiisni biran jiru, sheekotiin ulamaonni biran jiran. Akkasumaanuu tawxiida uumaadhaan qaban san keessatti nabiyyi leemoo haa dur tokko jechuudha. Nuti isma alayhi salaami nabiyyiin uma qabnaa jechuudha. Akka jechuukeeti. Egaa rabbiin bargaa qoomii hundaanuu afaan hundaanuu ergamaa isaa ergee ture jechuudha. Gaa hambaa nu haftee jira, ibaadaa fi wanni takka takka nu harka habaddu malee, hoggaa laallu ammoo tawhiidni mallee qallateellee taatu dhufee jira jechuudha. Inuma jira. Beetee inuma jira. Wannummaan beetee islaamummaan babal'achuudhaafuu bu'uura taateefu aslumattuu Oromoo warra tawhiidaa ta'uudha. Aslumattuu. Tana warra seenuwaaf nagara sanii tuqe. Duuba. Ni beekanii jechuudha. Leemoon barsiisee kuti tokko gaafadhee leemoo jaanii naan jenne nabiyyi keenyaa jechuudha kadur. Yoo beektan kabiraa gaa isanis barbaada alayhi salaami. Ammoo gaa wanni barnanne san ni jirti jechuudha. Wanni baranne san keessaa maal jetti? Hoggaa ati beektee dubbiin jajjabaatte ni beekan. Oromoon akkatti amanu yoo beektee hoggaa namni dabe, halafaa kun dabe, uumaan hundi nama harkaa jijjiiramte jechuudha. Seerri hundinuu. Dubbii teessanii galaayyuu badii teenyaa tana fidee ni beekanii jechuudha. Warri har'aa kun hin beeku immoo. Warri har'aa kan beektee Qura'aanni harka keenya jiru, hadiisni harka keenya jiru, ulamaa'onni miiliyoona meeqaan nu keessa jiran maaliif rooba dhabneen ammaanuu namaaf hin galle jechuudha. Waan ajaa'ibaati moo akkam. Bara ulamaan nu keessa hin jirre, Qura'aanni harka keenya hin jirre, warri nu duraa sana immoo gamnaa jechuun akkas ni beekaa jechuudha. So isaan wanni godhan maali? Qaallutti dhufan jechuudha. Amma gaa abbaa amantatti dhufan. Sheeka gaafa sanitti. Amma qeesii gaafa sanitti dhufanii maaliif roob baran waaqni maaliif roobuu didee oggaa jedhaniini isaniitu wal didee jedhanii jechuudha. Isanii wal didee, amrii waaqaa didee, waaqniif tanaaf rooba isan didee jedhan jechuudha. Maarree kaa gosan jedhaniin hayyee nuus wal araarsi, nuufi waaqallee araarsii jedhaniin jechuudha. Akkasitti gaa beektee abbaan amantaadhaa kun Oromoo maatii jaarsaa jaartirraa jaartii sokkitee galchanii. Akkasitti illee egaa ollaa ollolle, jaarsaaf jaartii ollolle, abbaaf ilmoo, haadhaaf ilmoo, gandi hundi araaramee akkasitti gaa warri fayye kun, warri araarame kun dhaqee araarsoo araarsa jaalattaa nu araarami yoo jaa jechuudha, ni kadhata jechuudha. Nu araaramne, atis nu araarami bari siintu istighfaarumaa jechuudha. Istighfaara hedduu godhan. Egaa Suuratu Nuh keessatti dubbatu jechuudha. Ebar kaamonni jinni jeen maal jeen beekte beektee rabbii keessan hojii araarama araarama, rabbiin beektee roobaani ilmoodhaani rabbiin beektee isa milkeessaadha. Sogaa akkaataa itti Oromoon kaleessa milkaa'aa turte akkasii jechuudha. Hoggaa namni wal dide, amrii rabbii dide, beektee haa roobnis nama didaa, waaqnis nama jalaa didaadha. Kanaafuu wanni Oromoo teenyaan jennu xiqqoo bee of sakattaa of sakattaa. Zulmii maatii jidduu jirtu dhiisaa, wanni guddoo amma biyya keessa argaa jiru dur beektee namni adawwii fagootti fira laala. Amma barbanuma keessa obboleessuma keetii sirra duulaa jechuudha. Eessuuma kee, adeera kee, fira kee beektee wanni tun hamtu jechuudha. Wanni tun hamtu. Namni beektee haada firaa san yoo murte rahmata rabbi irraa beektee waan waaqa garaatti nama garaa namatti jabeessitu keessaa tokko jechuudha. Kanaaf meegaa akka Harargee Lixattis mala dhawadha. Roobni jiru jechuu dhageenya dhaamsanuu keessanillee dhageenyi. Ulfaadhu adeeroo kabeetee naannoo Galamsoo irraa nu biltee dhaamsanuu dhiisite, ulfaadhu, galatoomii si jan. Ilaal, walitti waluma hidhaadha jechuudha. Already rakkoo jiruun qaala'insi tunis si azaabuma irraa takka hoggaa abaan irratti dabalame, hoggaa beetee saamisi irratti dabalame, san gubbaadhaan zulmi irratti ida'amte. Huuy sani jechuu kiyyamma. Waan nama waan gurra lamaan qabatee nama iyyisiisu. Kanaafuu haa wanni nu jennu maali? Dhiiroo, mee takka takka namuu haaf sakattaanu. Dhiiroo, eenyu wal dinnee bakka tamitti waan waaqni jee, waan rabbi jee dinnee rabbiis rooban didee haa beekuu qabnaa jechuudha. Walii gallaayu barana sheekotii fi kaabee fi kaadirii wal fakkaattii jechuudha. Akkamitti laalgaa hoggaa roobni dide beektee gaa Oromoon silaa sheeka dhaquu qabdi jechuudha. Sheeka dhufteetti sheeka maaliif roobni didee jedhanii ka'a. Ekaa namaa fi waaqa jidduu isaa jira bara. Akkanuma akkana miti. Maal jaa Quraana keessattis? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Yoo waan beeyne taate warra beekumsa qaban kottaa gaafadhaadha. Wanni roobni dideef maalii jettanii takkaa sheeka gaafattanii jechuudha. Sheeninoo dhiiroo wanni roobni dideef tanaa isanii himee jira jechuudha. Ibra haa kaleessa qaallutti dhaqanii gaafatanii qaalluun itti himanii jechuudha. Qaalluun itti hima. Wal diddaniiti. Amrii waaqaa diddanii, waaqni illee roobi isan didee jaan jechuudha. Hoggusan jaaniin maarree kaa dhumne, loon nu harkaa dhume, gaalli nu harkaa dhume, otoo nun dhumne haa of baraarru, walis nu araarsi, nuufi waaqallee araarsi jaaniin jechuudha. Egaa irra ifi islaahal ummaan nu barbaachisa. Akka mujtamaatti, akka hawaasa tokkotti, zulmii fi roorroo jidduu qabnu tana xiqqeessu. Dandeessan hanqisu. Dadhabdan xiqqeessu. Tana boodoo egaa walitti dachaatanii karaa sunna rasuula keenyaatiin alayhi salaatu wassalaami jummatuma as deemu irraahu masjidatti kadhaa waaqaa haa jabaattu. Beetee salaata rooboo godhaman kadhaa waaqaa jira. Tagara islaamummaatti lafa nuu kaayyamte sanis guuttattanii, gaa ifiifis wal araaramtanii, achumattuu masjidattuu mee waliin marama, afoona jaa, dhiifama wal gaafadhaa jechuudha. Waliifis araaramaati. Mee masjiduma san keessattuu yaa rabbi nu araaramne, nu walii araaramne, nu araaramillee jaane jechuudha. Ibar haa warri isan duraa kan quraanni harka isaanii hin jirre, kan sheenii isaan keessa hin jirre, uumaadhaan rabbi beeksisee fixraadhaan beekanii takkaa kadhatanii haa rabbi irraan dhabne jechuudha. Yommuu hun bargaa hoggaa gabbahanii kadhatan sani rooba keessa galanii roobaan galaa jechuun dhageenya. Ibar hoggaa si eebbisan roobaan gali siin jedhani, roobaan gala. Roobaan gala jechuun maal? Kadhattee hin dhabin jechuudha adeero. Warra irraatis haa adeero kadhattanii hin dhabina. Kadhattanii hin dhabina. Ulamaa'ota keenya, darasoota keenya, bikka laal bikka beetee rabbi wajji nama araarsitu jira jechuudha. Ifi masjida keessatti walii araarama. Taafte illee hagaraa walii laaffadhaa jechuudha. Ulamaa'ota isan keessa jiranillee sheekotii dadhabduu, sheekotii beektee waa takka hin qabne, darasaa beektee qaariyaa hin qabne. Tana godhadhaa. Araara buufadha. Harargeen lixaatis, Harargeen bahaatis, naannoo Arsiitii fi Walloo fi beektee bikka roobni jira hundaa'u. Ta biraa ta isanii dhaammannu keessa deedhaa yoo rooba barbaaddan adeeroo falmataa roorroo bira dhaqaa. Kana beektee gaamuma isanii adeeroo falmataa roorroo bira dhaqaati, beektee isa san ziyaaraa, rabbi nu kadhu jaan. Iba hin beekamuu jechuudha. Ebar magaalaa Madiinaa keessatti baatii 9 masjida galanii galgalaaf galama kadhataniiti roobni didee jechuudha. Tokkichi immoo rabbi jaalatu dhugaa dhufe barnamuu haa hariiroo addaa waaqa wajji qaba jechuudha. Deedhaa yoo rooba barbaaddan falmataa roorroo bira dhaqaa. Anaa isanii jee dhaqaamee yoo roobne immoo walitti dachaa naannoo homadhaa jechuudha. Bikka hundaa'uu akkasumatti rabbiin gabroota isaanii qaba jechuudha. Gabroota isaanii qaba. Walii beetee walii rahmanne, rahmata rabbii haa kajeellu, nutis gaasumarraa kadhannaa jechuudha. Ee waaqa, ee waaqa, nu araaramne, nu araarame yoo jennaan jechuudha. Ee rabbi nu beetee nutis warra walii irra dabre, waaqayyoollee gaa cubbuu hojjennellee irra nu dabre garaa nu laafe waaqayyo nu haa taasisu. Kadhaan roobaa akka malee barbaachiftuudha. Barana sodaa guddaa qabna jechuudha. Ulamaataa fi sheekotii teenyaanillee egaa aboo akka nurraan tahina jennaan jechuudha. Akka kaabilee fi kaadiree san nurraan tahina jechuudha. Maaliif hoggaa jenne, kaabinee fi kaadireen biyya miskiinummaan dhumte beeytee karaa kana beeytee tolchaniiti muka kanatti ifaa hidhanii halkan hoggaa akkasiin laalte biyya tana keessa beelaa jira jechuun nama dhibdi jechuudha. Magaalaa Harar keessa deemtee, magaalaa Harar seenarraa ilaa hanqa beeytee masjida Abdaali maal jettaniitti ifaa walag walag jukan agarta jechuudha. Ifaa san jala immoo intala dubraa ta'a amata 12tu hiyyummarraa sagaggaalummaa hojjetti jechuudha. Ibargaa amma ifaa sanitti dursamu intala xiqqoo beeytee amata 10, amata 12 ta beeytee sagaggaalummaadhaaf muka jala dhaabbattu sani isii san nyaachisuudhaatu irra beeytee irra misoomaa jechuudha. Bargaafiif dandeesse muka moo ilma namaa irra gatii qaba jechuudha. Moo dhahaa lafarra tuulumu beeytee moo ilma namaa ka beela nyaachisuudhaatu irra beeytee rabbi birattis ajrii qabaadha bargaafiidha jechuudha. Walii gallaayyuu Finfinnees akkasuma, bakka hundaa akkas ila gaa faallaa dalaganii jechuudha. Faallaa. Beela dhoysuudhaa fi ifaa gurguddaa baasuutti ibsitaa jechuudha. Sheekotiin teenyaas kadeeroo dhibeef gaafadhaa jechuudha. Biyya beeytee takkaatu isheen akka baranaa heddummaatee hin jiru jechuudha. Bara amma maquma isaaniitu dha'uun hin dandeenyu jechuudha. Munashidaa fi maarreedhaa fi daa'ii fi adaraa fi makiinaan isaatu miliyoona meeqa bara isaa fi kaabineef kaadiree bika gariitu inumaatu ustaazota keenyaatu irra beektee waa qabaa jechuudha. Maal jechuu barbaadeeti? Boo haa xiqqoomee hawaasa keessatti deebi'a. Hawaasa keessatti deebi'a. Mee makiinaa sanii miti, miillaan deema, Rabbi kadhadha. Ebar haa yeroo garii sheexaa jaanii gaafa beektee masjida duwar kilaash qabateeti salaachisaa jechuudha. Beektee waan akkanaa fa'aa jira biyya teenya jechuudha. Masjida duwar dhaqeetiin hulaa biraatiin seenaa, makiinaan dhufeeti kilaash akkana bira ta'a. Aboo, sheeni kilaash qaba jennaan. Hus, maal jennaan, bar kaadireedhaan jennaan. Kaadiree eenyutiin jee? Kaadiree yaatii fi bar. Walii galaa yoo egaa malaa sheekotii teenyaa oduu makiinaa keessa fattashanii kilaashuu hanqatee shugguxiin dhabdanii jechuudha. Mee maaliif irraa eedan? Naan galle, naan galle. Kanaafuu mee hawaasa keenya keessa deebi'a. Roobni jiru ni beektamoo akkam? Hawaan rooba nama dhookkaa kan namni keenya dalagaa jiru tana irratti daawaa godhateera. Irratti daawaa godha. Hawaasa keenya wal taasisa. Hawaasa keenyaaf Rabbillee wal taasisa. Tun dhaammata beektee ulamaota keenya irraa qabna. Yoogaa ulamaonni keenya warri waajjira qabu kun isan dhaga'uu baate, beektee sheeka beektee akka sheefalmataa roorroodhaa ka dhokote, kanamuu quban qabne, kana kanamuu lagate kana dhaqaate, hawaasni keenya isaan beektee maaliif nu roobni Rabbii yaa kadhadhaati. Anyway, barbaada jechuun karaa hin dhabamu. Inshallah boo Rabbi roobu torbaan akka irraa roobaan beektee Rabbi roobaan nu agachuu jechuudha. Jummataas deemu kana inshallah masjidni hundinuu majlisinuu beektee silaa labsitanii ifirraa kadhannee wayyuu jechuudha. Jiruu qaalota tanarratti abaar beekadhu, abaarillee akka abaar akka baranaa ammoo hamaan hin jiru jechuudha. Abaarillee akka abaar akka ammas deemu kana. Guuy! Waan dubbii jabdu taraa garaan biraa kun. Kabiraa ammoo gaa dargaggeessa tokko jira jechuun yaa halafee abbootii teenyaa qabri isaanii Oromoon lagatte. Eeboo beetee ilmaan hortee yoo ilmaan keessi irraanfatee isa rakkoodha jechuudha. Maamuud tokko mee shabboon moggatti sana agarsiisu.